Kunoo anillee bishaan baaraarraa nagaan dhufe, alhamdulillah. Eessumni kiyyallee giseen dhufu mana hin jiru. Amma dura ni dhufa jeetiin irra bilbilee ture. Hin dhufinii, naamusaa barnoota kee baradhu naan jee. Haalli inni irra jirullee bareedaa miti. Gin Oromoo warri akkas waliin jiru san. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, hordoftaa fi kabajamtoota keenya? Akkam nagii qabdanii jirtanii? Baga jiraattan, walumaanuu baga jiraannee isin jecha dachaanii dhufne. Arraan tana Fatiyaan eenyu hojii harkamtii, eenyu bira jira, nama haariyaa isiniif hin hima, dura wal biran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, anillee Naayidiin jedhama. Akkasii salaamtaallee gaafattee jirti. Akkuma isin himtetti maqaan isii Naayilii jedhamti. Arra Fatiyaan obboleettii fidattee moo eenyu bira dhufee jechuun keessan oolamu. Miciyyoon Naayiliin jechuudha. Baharitu eessuma taa'aa fi eega Bahar shoorakaa kana keessa otuma jiru inni nu quban qabu. Arraga yoo nasiiba viidiyoo kanallee ni harka isaafillee surprise iidha. Isaafillee nimne miciyyoon eega dhuftee bubbultee anillee dhugaa waa'ee kanallee hin dubbanne. Maaliif, anis shororkaa biraa keessaan ture. Kunoo eega dhuftee, eega Bahar aadan dhaqee qabamee shororkaa keessa jiranii dhufte jechuun biyyarraa nama haariyaa, nama amma biyyarraa bahee akkasii har'a maaliif fidde jechuun keessan oolmu, isin hojii wal barsiisuu fi maaliif anillee dhiyoo tana viidiyoo waraabutti hin jiru. Tanaa tana jidduu gammadeetiin jira, kanallee isiniif hin ibsine. Dhugaa walumaan gammanne, nama hedduu hundi keenyaa gammannee jirra. Akka Bahar baheellee quba qabdanii, garuu Bahar bahee dhufee yoo jettan, hin dhufne. Bahar achuma jiranii bahuu bahee jira. Maammeen illee dhagee jira. Ani maammeen dhugaanii dhagaa'uun seene. Kunoo bahiinsa Bahar irratti viidiyoo keessan hin agarre, garuu eega Bahar mana galchanii maammee harkeetiin hedduullee ani ajaa'ibsiifadhe. Maaliif, quban qabanii dhugumaan ni deemaa seene, kophaa asii ka'ee dandaqe. Kunoo hirmaatee jira Nuraddiin fa'aa wajjin. Hedduu hedduu haa galatooman hundi isaanii. Hunda isaaniillee galatoonfadheetiin jira. Nuraddiinii fi Birraa Daraatillee galatoonfadhe. Maammeen dagadde. Maammee dhugaan ani ni uunaa agarre, garuu ka qabee isa boodarratti maammeetu qabee, akkan dhageetti akkan harkettillee maammaa qabee. Haa galatooman hundi isaanii. Ijoolleen baga jiraatte, hedduu na boonsite. Garuu Bahar akkamitti dhufuu dhabee ilaarraa, maaliif aadan tatta'anii anillee na dhibu jira. Bahar ilaarraa waan hafeefillee hin beeku, mumkin achumaan gala deemuu deemaa fali. Ani waa takka quban qabu. Ani alhamdulillah bahuusaa dhageenyaan gammadeetuma bilbilaanillee baga rabbiin si baasee jeetuma ijoollee dubbisee, eegas boodallee waliin dubbisne. Garuu alhamdulillah waannaan bahuusaati. Mujrimticha harka irraa baanaan rakkoon qabu, garuu tattaa'uun isaanis naan taani'an. Maaliif, haasan jechuun bineensa. Ammas dagachiisee waan ni godha jeetiin hedduu sodaachitiin jira. Ammas mana Nuraddiin maal godha? Ammas mana Nuraddiin deddeebi'uu jira. Nuraddiin birraa if eeggannoo godha, maame if eeggannoo godha. Maaliif, gurbaan kun deddeebi'ee keessa takka isin miidhuu danda'a, takka waan biraa isin godhuu danda'a. Haasan jechuun mujrima. Daraartuus yoo dhabee, Baharis egaa harkaa baaste, isin sammuu isaa irratti taphattee Bahar baaste. Maaliif, isin heerumaa jettanii baaste. Eegas immoo gurbaan kun waan akkana jettee sossobtee harkaa baafteefis isis dhabee, Baharis harkaa bahee booda miira keessa galee waan biraa godhuu danda'a. Sanumaafuu nama if eeggannoo godha. Hedduu if eeggadha. Dhugaan isin himaa, jarjartanii gurbaan kun biyya isaati, waa hedduu quba qaba, waa hedduu beekaa, achi keessa akka hin beekamnetti si miidhuu danda'a. Saniifuu jara keenya hundi keessanuu, Nuraddiin akka mana keenya dhufneetillee. Achi teessanii dhufee booda miidhaa biraa isin fida. If eeggannoo godhaan isin jaa. Egaa Bahar harkaa baastan, alhamdulillah rabbil alamin. Baharis karaa deemuu qajeelchaa, yoo sanaa sol dhufe as qajeelchaa, yoo biyyatti galuu deemus gaggeessaa. Tattaa'uun bareedaa miti, isin dagachiise isin miidhuu danda'a. Hedduu hedduu galatooma, kanaan isin ibsuu barbaade. Maaliif, eegas network iin hedduun jiru adansan bilbila silaa sanaa keessa dalaguu, shariyaan siimiin tabiraati ka adan dalaydu, hedduu wal harkachuu hin dandeenye, waan irra jirtan illee hin beeku. Saniifuu. If quba qabaaddaa, if hin dagatinaan isinin jaa. Garuu baga jiraattanii, alhamdulillah. Daraartullee baga jiraattee, isillee daraartaatillee ofirraa deebii sanaatti. Maaliif gurbaan kun aara ati akkas jettee baara akka baasteef aaree waan malee sirra hojjechuu danda'a. Saniifuu nama kana hin amaninaa. Akkasii nagee isinitti haa ta'u, nuti nagee fayyaa qabna. Har'aan tana haasawaa keessaan godhe dhugaadha. Maaliif viidiyoo marre egaa bahar beebuuta viidiyoo illee ani isin hin marre, maaliif anillee hedduu haamilee isin qabu waa waraabuufi, garuu har'a naayilillee isin wajjin wal barsiisaa jeetii tana jidduullee waa'ee isaanii xiqqoo haasawuu barbaade. Alhamdulillah, kunoo bahar otuma rakkoo mashaakila kana keessa jiru intalti neessuma ta'uu fi biyyarraa kaatee nattillee bilbiltee nagiyaan dhuftee na bira jirti. Eega dhuftee amma torbaan lamaaf deemti. Alhamdulillah, isinillee warra biyyaa taatee jirti, ammaan tana dadhabbillee baafattee jirti. Naayile, waan jettu ni qabda asirratti, waa'ee suma keetiif waan dhaamtu ni qabda. Kaameeraa fi siif takka kaameeraa duran teenye awwal marra hojii seente, mee dhaamsa dhaamtee jiraate asirratti. Kunoo anillee bishaan baaraa irraa nagaan dhufe, alhamdulillah. Eessumni kiyyallee giseen dhufu mana hin jiru. Amma dura ni dhufa jeetiin irra bilbilee ture. Hin dhufin, naamusa barnoota kee baradhu naan jee. Haalli inni irra jirullee bareedaa miti. Gin Oromummaa warri akkas walitti jiru san. Oromummaa, ati Oromummaa as keessa dhalattee, warri isaanii kaan Arabaa kaan Oromoodha. Ati wal keessa jirani. Garuu silaa Oromoo taatee wayya. Ati afaan Oromoo dubbatanii, ati afaanuma tokko dubbanna. Garuu Oromummaa isaanii rabbuma beeka. Waa Oromoo natti hin fakkaatan. Ati homaati miti, inshaallah innillee harkaa bahee jira. Ati viidiyoo dhiyootan agartee saniif akkas jetta. Bahee harkaa bahee jira. Nagumaan ififtattaa jiranii malee bahee harkaa yaani harkaan qabu akka duraanii harkaa bahee jira. Ijoolleen saahibota isaa tokko jira. Isaanumaatu harkaa baasee, alhamdulillah, ati ni dhufa inshaallah rabbi jee. Yoo rabbi jee ni dhufa, takka ni gala, rabbumaa beeka, inshaallah wal agartaniiti. Rabbi nagaa naa fidu. Yoo dhufe rabbi nagaa naa fidu, yoo galellee rabbi nagaa naa galchu. Maaliif akkanan je'ani, waan tattaa'uuf jiranii fi hin beekne taa'u jira. Kanumaafin kana jechuu danda'e. Maaliif kanarra jirraa, waan kanarra jirraallee naan hin jenne, ani taa'umsa isaanii sanuu isaan ni midhaa jeeti yaadu jira. Sanumaafuu hordoftaaf daawwattoota kiyya, inshaallah biiznillah bakkuma jiran nageetti haa ta'u, nutillee nagee fayyaa qabna, alhamdulillah rabbil alamin. Kunoo naayiliinillee isiidha, wal bartanii jirtanii. Inshaallah hanga viidiyoo biratti walitti dhufnu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.